Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Ameen. Foolii jireenyaa. Eebbifamuu Abbaa Shinoodaa 3ffaan kan barreeffame. Kutaa jalqabaa, kan Darbe Hirraanfachuu. Jireenya keenya keessatti bu'aa ba'ee adda addaa arginirra. Waan dabarsines wanta baay'ee qabna. Barsiifata baay'ees ijaarreerra. Waan yaraas ta'e gaarii waan dabarsine waan baay'ee qabna. Taa'anii kan darbe yaaduu fi hubachuun akkasumas gara fuulduraatti akkamitti deemuu akka qabnu sirriitti irra deddeebinee yaaduun yeroo hundumaa gaarii akka ta'e abboonni kee nutti himu. Haa ta'u garuu yaadannoon keenya kun gara dudduubaatti deebisee nu rakkisa. Gara fuulduraatti deemuu dhiisnee yaadannoo duriitiin akka jiraannuuf filanna. Kun immoo nu miidha. Kana waan ta'eef kan darbe akkamitti haa irraanfannu. Darbee cubbuu keenya yeroo yaadannu balleessummaa keenya hubachuu waliin yoo ta'e barsiifata fuuraa gaarii ta'a. Waan tokko ifa taasnee haa beeknu sammuun keenya kan dinqisiifamudha. Akka nu to'atuuf waaqayyoon kan uumame sammuun keenya kun waan tokko raawwachuu keenyaan dursee nu akeekkachiisa. Waanti kun raawwatamuu isaatiin dura fagoo osoo jiru dongoo raawwachaa jirru dongoo raawwachuudhaaf barbaannuu fi dongoo raawwanne hunda maaliif akka ta'e nu gaafata. Kan inni nu gaafatu kun waan raawwatamee darbe yoo ta'e yeroo tokko tokko dhaggeeffachuu dandeenya. Haa ta'u garuu waa'ee gocha keenya isa darbee fi ammas raawwachaa kan jirru yoo ta'e gaaffiin isaa baay'ee cimaa hojjeta. Yeroo kana filannoo lama qabaan kan jalqabaa sammuun keenya kan inni jedhu dhaggeeffachuu fi gocha keenyarraa of eeggachuudha. Kan lammaffaa immoo gonkuma dhaggeeffachuu dhiisu filanna. Yeroo kana sammuu keenya dirqisiisu yaallaa jechuudha. Fedha cubbuu raawwachuudhaaf qabnu cubbuu dursinee raawwannee fi foon keenyatti gammadee waliin wal simachuu danda'e of eeggannoo sammuun keenya dursee nuuf kenna hin deeggarru. Kan biraa wanti guddaan immoo sammuu keenya akka barbaannetti akka jajnuuf seexanni ogummaa fi of eeggannoo ni hojjeta. Karaa kanaan seexanni goonka akka bannuudhaaf hojjeta. Cubbuu yeroo hunda akka yaadannu qaama jireenya keenyaa keessaa tokko akka ta'uu fi akka wal barruudhaaf ni hojjeta. Yaada keenyaan dongora akka raawwanne kan yaadannu yoo ta'ee fi dongora kana immoo raawwachuu akka hin qabne beekuun waan gaariidha. Dabalataanis waan raawwanne kan yaadannu yoo ta'ee fi jireenya sanaaf deebinee saaxilamuu akka hin qabne yoo amanne kunis waan barbaachisaadha. Haa ta'u garuu jireenya keenyaan dogongorri raawwanne hunduu kan nu gammachiisu yoo ta'e gara fuulduraatti deemuu kan hin dandeenye maal gochuu akka qabnu kan hin beeknee fi kan badan taaneerraa jechuudha. Kun seexanarraadha. Seexanni sammuu keenya akka hooggannu eeyyamneerraa jechuudha. Seexanni akka guddannuuf gara fuulduraatti akka deemnu hin barbaadu. Dhukkubsaticha waggaa 38 guutuu socho'u yookiin deemuu dadhabee ture sana taane akka jiraannuudhaaf yeroo hundumaa ni hojjeta. Hojii hamaa hojjenneef balleessaa ta'uu keenya beekuun kan nu fayyadu gara fuulduraatti deemuuf ta'uu qaba. Miirri balleessummaa keenya kun gara fuulduraatti akka deemnu taasisu yoo dadhabe mataa isaatiin kufaatee kan biraa fituu danda'a. Ammayyuu waaqee duratti akka jaallatamnuu fi akka barbaachisnu nu irraanfachiisuu danda'a. Eeyyeen cubbuu raawwadheera. Eeyyeen dogongoras taasiseera. Eeyyeen jireenyi koo sirriitti daandisaa gadhiiseera. Akkas ta'eeyyuu waaqayyoo ammayyuu na jaallata. Gonkuma nan dhiisu. Na dhiisuus hin barbaadu. Anisarraa yoon fagaadheeyyuu inni garuu anarraa fagaachuu hin barbaadu. Waaqayyo fayyina keenyaan alatti kan biraa waanta inni barbaadu tokkoyyuu hin jiru. Nu jaallata. Seexanni garuu nu bituuf hidhamtoota akka taanu barbaada. Kan darbe qabannee akka deemnu barbaada. Gaabbinee gaabbee erga galleen booda deebinee gara cubbuu dhiisneetti akka deebi'uudhaaf dhiibbaa cimaa taasisa. Gaabbii galleerra, gaabbineerra, dhiiga kiristoosiin bilisa baaneerra, foonii fi dhiiga isaa nyaannee dhugneerra, baay'ees dubbisnee hubanneerra. Waaqayyo garbummaa cubbuu jalaa bilisa akka nu baasuuf kadhannaa keenyaanis gaafanneerra. Dhiifama waaqayyoo jireenya keenya keessatti nuuf taasifame hubanneerra. Kanaaf maaliif seexanaaf hidhamtoota taana? Maaliif garbummaa cubbuu jalaa gonkuma bilisa ba'uu akka hin dandeenye amanna? Dhuguma soo gaabbinee waaqayyo dhiifamnuuf godha. Jaalala, kennaa, dhiifamaa fi tolummaa waaqayyoon alatti ofii keenyaan waan tokko gochuu hin dandeenyu. Waan waaqayyo nuuf taasisee fi nuuf taasisuuf gatiisaa kaffaluu hin dandeenyu. Kanaaf gara fuulduraatti kan hin deemneef maaliifi? Dadhabina keenya dhorkuu kan dadhabne hoo maaliifi? Waaqayyo dursee Israa'elotaaf amma immoo nuuf akkas jedhee dubbateera. Laphee haaraan isiniif kenna. Hafuura haaraan isin keessa jiraachisa. Laphee keessan isa akka dhagaas isin keessaan baasa. Laphee isaa akka foonii isiniif nan kenna. Hafuura koo isin keessan jiraachisa. Ajaja kootiin isin hin deemsisa. Murtii koos ni eegdu, ni taasistus. Hisqiyeel boqonnaa 36 lakkoofsa 26. Dadhabina keenya balleessuu ni dandeenya.
lapheessaa akka dhagaa baasee laphee foonii nuuf kenna. Jireenya haaraas nuuf kenna. Jireenya haaraa argannee murtiisaa eegna. Kana hunda jireenya hunda keenyaa keessatti raawwachuu danda'a. Of eeggannoo taasisuunis nurra jira. Dhalli namaa darbee karaa lamaan irra deemu barbaada. Yeroo baay'ees gara fuuldaatti deemuuf yeroo rakkanu ni mul'ata. Jireenya samoofaatti fufsiisuuf jireenya saaraas amma murtoofte gati taasifachuu barbaanna. Qulqulluun Maatiyoos wangeela barreessanitti akkas jedheera. Qodaa bososaatti daadhii wayinii haaraa hin naqan. Kana yoo taasisan qodichi ni dho'a. Daadhii wayiniis ni dhangala'a. Qodichis ni bada. Haa ta'u garuu daadhii wayinii haaraa qodaa haaraatti naqu. Lamaan isaaniiyyuu ni oolu. Maatiyoos boqonnaa 9:17. Nuti yeroo tokko tokko qodaa bososaa keessa daadhii wayinii haaraa keenya yookiin erbee haaraa uffata moofaa irratti erbina yookiin immoo erbee moofaa uffata haaraa irratti erbina. Kana taasisnes gara fuuldaatti jiraachuu barbaanna. Qodichi ni dho'a. Daadhichis ni dhangala'a. Uffatichis ni cita. Erbeen irratti erbames ni bada. Xumura irratti kan hafu waan tokko iyyuu hin jiru jechuudha. Al tokkotti muka lamarra ba'uun hin danda'amu. Karaa lamarras al tokkotti deemuun hin danda'amu. Kan darbe irraanfannee gara fuuldaatti deemu nurra jira. Nuti gara fuuldaatti deemuuf amma barbaannetti waaqayyoos kennaa fi humna isaa nuuf kennee jireenya keenya keessatti nu waliin waanta ta'uuf gara fuuldaatti kan hin deemneef sababa tokkoyyuu hin qabnu jechuudha. Kana waan ta'eef laphee saaraa akkamittaa taanu, wayinii saaraa baachuuf qodaa saharaa akkamittaa taanu, uffata erbee moofaa hin qabnes akkamittaa taanu kan jedhu barbaachisaadha. Eenyuyyuu kiristoosiin uumama haaraadha. Waanti moofaan darbe kunoo hundumtuu haaraa ta'eera. 2 Qorintoos 5:17. Kiristoosiin nama haaraa ta'uu qabna. Namummaa isa moofaa dhiisnee namummaa isa haaraa uffannee gara fuuldaatti deemuun nurraa eegama. Jecha eenyuun kiristoosiin uumama haaraadha jennu of eeggannoo naa ilaallu. Hunduma malee kanneen murtaa'an qofaa miti. Waaqayyo waliin kan raawwannu wantoota murtaa'u qofaa miti. Wantoota murtaa'u qofa taasisnee kiristoos waliin jiraachuu hin dandeenyu. Hundumtuu haaraa ta'uu qaba. Kiristoos duratti haala ta'uudhaaf maal haa taasisnu? Duuka buutichi qulqulluu Paawuloos kiristaanota Qolaasiyuusiin akkas jedheera. Walii walii keessan sobaa hin dubbatinaa. Namummaa moofaa hojii isaa waliin ofirraa baastanittu waan ta'eef. Namummaa haaraas uffattanittu. Inni hubannaa isaa akka fokkaattii isaatti isa uume bira ga'uuf yeroo hundumaa haareffamutti jira. Qolaasiyuus boqonnaa 3:9-10. Jalqaba beekumsaan haara'uu qabna. Waa'ee waaqayyoo beekuun nurraa eegama. Eenyuun fokkaachuu akka qabnu beeku qabna. Yeroo sana guyyoota dadhabina keenyaa irraanfachuu garbummaa cubbuu jalaa ba'uu ni dandeenya. Baroota dheekkamsaa, dhukkuba, cubbuu fi dadhabinaa dabarree gara fuuldaatti deemu qabna. Kanammoo kiristoosii ni dandeenya. Kan darbe irraanfachuun keessumattuu nuuf cimaadha. Wallaansoo gaafata waan ta'eef. Kaayyoo galmaan hin geenyutti ta'a. Seexanni jireenya keenya isa darbe akka jaalannu isaanis yeroo hundumaa akka gammannu barbaada. Hidhamtootas taanee akka teenyuuf yeroo hundumaa nu to'ata. Waaqayyo garuu akkas jedha. Kunoo waan haaraan taasisa. Inni amma biqila. Isinis hin beektan. Lafa onaatti karaa, gammoojjittis burqaa waan taasisa. Isaayyaas boqonnaa 43:19. Waaqayyo bakka jiraachuu hin danda'amne jiraachuu akka danda'amu ni taasisa. Lafa onaa keessattis lageen, burqaawwan akkasumas wantoota jireenyaaf barbaachisoo ta'an ni jalqabsiisa. Karaas ni qopheessa. Karaan ni qopheessu kallattiinsaa gara mootummaa isaattidha. Jireenya darbe keessaa akka baanuuf, kan darbe akka irraanfannuuf waaqayyo kana hundumaa nuuf taasisa. Kanaafuu sababa cubbuutiin garbummaa keessa teenyee kan darbe yaadachaa fi irra deddeebinee si'a baay'eef raawwachuun nurraan eegamu. Jireenya kana keessaa ba'uun ana waliin buyiitii gara fuulduraatti deeminu jedha waaqayyo. Isa waliin yoo buune nu jajjabeessa, nu qajeelchas. Lafa onaa keessaa baanee gannata keessa jiraanna. Cubbuu keessaa baanee gara qajeelummaattis dabarra. Du'aa fi dukkana keessaa baanee gara ifaatti ceena. Galanni haa ta'u waaqa tokkos kan ta'e abbaaf, ilmaaf, hafuura qulqulluuf har'as yeroo hundumaa hanga bara baraatti ameen.